الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين، أما بعد. وبلين خيري دا ربي سبحانه وتعالى سنر هجالته أرى فدي ربي قداتين ميديا بريدا ميديا بركة كان ردفنه وبلين كينيا عالم كيستي حواسة كينيا دبفنه نغا إسنغافا نجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kanatti aansee qilleensi bubbisaa jiru, wanni hafarsaa jiru, wamaa waliin beeynu aalama keessatti wanni deemaa jiru. Taarika gartanii arraatiif taarika darbee yaadachuu nu barbaachisa. Tokkoffaan duraa Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aalaa duniyaa kana keessatti fi kulli zamaanin wa fi kulli makaanin wa fi kulli waqt ya'malu al-hikma wa ya'malu al-ajiib. Waan ajaa'ibaa hojjeta Rabbiin keenya, waan tokkummaa isaatti nama qajeelchu, waan akkasuma gartanii nama dagate yaadachiisu, nama beekaallee ka hubachiisu. Rabbiin keenya zamana marattu waan akkanaa kana fidaa, kana dura of keessaa haa keenyu. Inni lammataa Rabbiin abbaa gartee ittiin qixaaxuu barbaade, ittiin gartee qaxxa'ee adaba barsiisuu barbaade godhaa jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Waan ammoo gartee mu'minoota of dagate, muslimoota gartanii fedhii lubbuu haa ta'u, duniyaan isaan shaagaltee haa ta'u, gama Rabbii irraa xiqqoo achi millatan isaaniin as deebisuuf Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala taarika hojjetaa jira. يقول الله جل وعلا كان لاجسي ربين كينيا قرآن كيستي وانو نجدو ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعد الذي عملوا لعلهم يرجعون. ظهر الفساد بدين الدمات يا بني آدم وننجر ربي نهن تلفدي مخنت للباجرة بدين قدتيجي بري دا في بحري كيست اللي lafa goggogaa keessatti illee waan deemaa jiru argaa jirtan. Maal farsoo gaafattammoo, waan shirkii gaafattammoo, waan zinaa gaafattammoo, waan zulmii gaafattammoo, waan ribaa gaafattammoo, waan wal jibbaatiif wal facaasanii obboleeyyummaa balleessuu gaafattammoo, haddis wala haraj. Akka feetan haasaa itti bal'ifadhaa waan badii taate, waan deemaa jiru. Rabbi guddaa dallansiise badiin kun. Ka bahara keessa jirullee nan dhiifne, ka lafa goggoyduura nagaadhaan ni'imaa keeyyatti jirulleen Rabbi isaarraa garagalee maasiyaatti garagalee jira Rabbiin. Kanaafuu anillee jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala badii gartee lafa deemu kana dhiquun dirqama tahaa. Maaliifi durattuu nutti dhaammatee jira Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Maal jechuudhaan? Walaa tufsiduu fil ardi ba'da islaahihaa. An lafa qulqulleeffadhee uume, lafa kiyya ka qulqulluu xaharaa narra najasinaa amaanaa isinitti haa taatu jira Rabbiin. يوم ألست يوم قال جل وعلا ألست بربكم قالوا بلى. الربي كيسني مو أينو أني جنان أتي ربي كين يقود دا جانين. وما نرى ربي تكفري في وما ربي يادة ربي تأمني هندي قافدوك دا آدم كيس جران في عالم الأرواح جدما روحي كان أغرتي مهبر روحي والقهي روحي أغرتني يعني توت روحي كان قوتو إساني ولك أبيدو بس ربي أتي ربي كين يتوكيش جاني أمنا. Eega dhufanii lafa gahanii babal'ifatanii wanni hundi isaan dura gayyaate lakkeetti rabbii keenya miti ka waakkatee fi ka rabbiin amanee rabbi fudhate ka isin argaa jirtan. Kanumaan walitti galee inni rabbiin beekus xiqqoo karaarraa goree inni rabbiin addeeffatee rabbi waakkatelleen bahara ma'asiyaa keessatti kufee jennaan an akkuma isin jedhe lafa kiyya yoo isin wasakoofte yoo isin xaharamuu didde yoo isin najafamte hin xaharadhaa jedhee duraan dubbatee jira. Sanarra rabbiin keenya zamana hunda keessatti bara tokko koleeraa jettanii maqaa biraa baaftu, bara tokkollee sakkeeraadha jenna, bara tokkommoo wabaa koronaa jettanii vaayirus jettanii maali jettanii maqaan adda addaa fi kulli zamaanii numa dhufa. Ammoo ka erge Rabbul Aalamiina. Maaliif ergite yaa Rabbi jettanii yoo ka gaafattan taate badiitu barriif bahrii guutee na dallansiisee jira Rabbiin. Qissaa Fir'aawnaa keessatti maal nuun jedhe? Rabbiin agartee Muusaa itti ergee, Haaruun itti ergee, jara maraanuu gartee dinniin itti dabarsee si gahaa. Ani Rabbi jechuu kana mee dhaabii jeen. Fir'aawnaan kiyya kanan dhageenye bira dabarsee maal jee? Ana rabbukumul a'laa jee. Rabbii xixiqqoo gartanii taabotaa kana dhiisi isin hundaafuu Rabbiin olaanaan guddichi tokkichi guddaan jabaan anaa jedheen. Tokko jedheen Rabbiin guddaan. Gaafa kaan agartanii Haaruunii Fir'aawniidhaan maal jedhe Haamaaniin? Yaa Haamaan ubni lii sarhaa. Mee fooqii wayii naa jaari jedhe waan Muusaan dubbatu kana laalla. Mee fooqii wayii naana ol ba'ee hubadhee gad deebi'a Rabbii inni baanu kana in soba in kijibanatti fakkaataa jedhe. Jennaan uummanni gurratti hasaasanii jennaan hin shakkinaa jedheen maa alimtu lakum min ilaahin ghayri. Utuun Rabbiin dhugaa samaawaatiif ardii uume jiraate isin dura anatu gabbara ana malee tokko hin jiru jedhe Fir'aawnaan. Rabbiin guddaan mara sii sabbare arra si gaha jedheeti. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal nutti hime qissaa isaatirra? فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. مرة سبري فيتين جرين إسين دبي لمان دربته كان أبسو في دربه يا ربي. سبحان الله. لا لا دبي تنمي وفي الرفو لا لا. يروهن دا أكما فين باني أكما فين دبني أكما فين لا كننا غانغل جچون ججبدو. كسافر أونا وني ربي نتيموف نتلنا كبرو سرف النوفي. مال جد فأخذه الله قبا جبدون سقب جي ربي سبحانه وتعالى. قبا جيلچا أخذ وبيلا جد آية براكست. Qabaa dhukkubsituu jiilchituu taateen isa qabe kan namni biraallee isarratti gorsa fudhatu. Maal akkamitti qabde meeqa akkamii qabde yaa Rabbi jennaan ka inni maa alimtu lakum min ilaahin ghayrii jedhee fi ana rabbukumul a'laa jedhee anuma kana fuudhee dhabamsiise kana obsuu fi dadhabe jeen. Maal gootere yaa Rabbi jennaan falammaa aasafuuna intaqamnaa minhum fa'aghraqnaahum ajma'iin. Garaa nu gubanii nu dallansiisanii jennaan qabaa jabaa qabnee isaaf waraana isaa baharatti dirgim goonee dhabamsiifne jeen. سبحان الله. أرلي وان دبي كليسا فكاتو لفجرة. مال جدن سو كورونا قدم بين جاتو كدورة لما دورة دبرسني مال جدن. هم ني الدنيا كيسا جبا جتولي نمني نود أبو دن دونجرو هم ني جبان نو أولي تنجرو يعني للبتن. أكاسي جدين. وان تانكين كيسا ينقر. وان صاروخني كيسا ينقر. وان بلاستارين كيسا ينقر. سني قدي سامي وفرر أوا كاجديت. سبحان الله. وان جاني مولا نتي قديسه هند نما غرتي غرا ياسو في فنجانين الرا كفلا جرى ربي سبحانه وتعالى. رسول كenya مو اسtti maal nu gammachiisan yaa hawaasa mu'minaa yaa hawaasa muslimaa waan rasuulli keenya jedhan mu'minni tokko koleeraa ta'e wabaa ta'e koronaa vaayirus ta'e yoo itti dhufee biyya tokko qubate mu'mintichi rabbitti sabbaree wanni rabbiin kiyya natti hin katabin nan tuqu wanni rabbiin kiyya naa katabe nan hanqatu jedhee ka sabbaree taa'e yoo isa tuqxellee wanni isa tuqxe sun jannata mazaggabdii fi jannatatti isa dabarsiti malee waa takka illee jeen. Bushra almu'mini jedhaniin. Amma namni gartee harka waliin salaamina maal waliin ta'ina mee akkanan godhina dhugaa waa eeggachuu hin dinnu yoo gartanii harka irraa ka dabru ta'e maal irraa ka dabru ta'e asbaaba golfachuun gaariidha. Asbaaba hin dinnu nuti barrii keenya cufannee yaa Rabbi nu tiksi jechuu hin beekna. Islaamummaan gowwaa miti. Tawakkulaa fi tawaakula walitti hin qabnu nuti. Tawakkula yoo jedhan tawakkulli dhugaa hirkannoon dhugaa Rabbi irratti hirkatan ka sababa ofii guuttate. Maal jechuudha sun barrii gacufatteeti sababa ofii godhattee qaraqqarattee kaateet eegasii gartee yaa Rabbi kiyya ka barrii cabsee natti dhufu yaa Rabbi narraa qabii jechuun tawakkula dhugaati. Barrii banaa ta'anii antoo hida guutuu qaba Rabbii kiyya yoo natti hin seensisin homaa takka illee natti hin seentu. Rabbiin sihii banaa jiruu miti shimbirree muka irratti eegaa jiru in eega laakiin sababa tolfadhaallee isa nu barsiise. Akka niyyaan namaa bareeda maraadheetuma barrii banaa bulee balaan nabbuutee bar meeshaa mana keessaa na guurratanii akka jettee yaqiinni kee hin banne Rabbiin gartanii hulaa cufadhaa na kadhadhaa jedhe. Kanaafuu gartanii sababa hin godhannaa dawaa barbaachisu hin fudhannaa haala gartanii amma mootummaan dubbataa jirtu haa ta'u haala gartanii biyyi ulamaa'iin dubbataa jiran ta'e hin eegganna. Salaata keenya jabeeffataa jamaadhaan masjida jabeeffataa haala jirtu qulqullina ofii eeggataa guyyaatti silaa muslimni 5 dhiqadhaa jedhanii nu durattuu 5 dhiqataa jirra funyaan keenyaa fi afaan keenya keessa lulluuqqadhanii sharxii waduu keessatti namni afaan bichaa lulluuqqatee funyaaniin ol fuudhee qulqulluu wasakha funyaan keessa jirtu gad hin deebisin waduun isaatu hin guutamuu nuun jedha shari'aan durattuu nu hibsiise nu barsiise. Kuni qulqullina eeggachuun waan akka malee gartee bareedaati jechuudha insha Allahu ta'ala. Kanaaf agartee obboleeyyan keenya ka agartee amma koronaanii fi vaayirusni gartee fitna namatti haa jiru mu'minaaf gammachuudha. Eeggannaa guddaa godhuu wajjin walii dhaamuu wajjin obboleeyyanii yaaduu wajjin akka hawaasaatti akka biyya guututti illee namaa yaaduu wajjin eeggachuun barbaachisaadha jechuudha. Haala barbaachisaa ta'een eegganna. Tawakkula goggoyduu hin qabnu nuti. Tawakkula illee hin qabnu. Maal qabna ree? Tawakkaltu ala Allaahi dhugaa san qabna. Ka sababaa wajjin of eeggannaa wajjin rabbiin kadhatanuu jechuudha. Kanaaf rabbiin keenya aayata duraa sanitti yoo isin deebisee liyudhiiqahum ba'da alladhii amilu. Eega isin gara rabbiitti as deebi'uu diddanii rabbi waakkattanii maasiyaatti guddattanii waa wayii isin marfee isin itti tuqeetiin isin dhadhamsiisee akkasin yaadattanii edaa bannee karaarraa bannee jettanii la'allahum yarji'uun akkasin toobattanii gara rabbii deebitanii fi waan akkanaa isinitti erga malee isin balleessuufi miti nuun jedheera. Qaata nutti hime rabbiin keenya. Yaqiin akkanaatiif tawakkula akkanaa qabaannee rabbii keenyatti haa hirkannu kun dhufu in dabraa ka biraa dhufullee kanumaan qophoofnee haa eeggannu. Maaliin qophoofna? Rabbitti deebi'u. Walii agartee afootu walii jechuu tokkummaa irratti hojjechuu nagaa biyya irratti hojjechuu kanaan agartanii waan rabbi jaallatu gartanii hojjennee eegasii waan lubbuun keenya hin dandeenyellee yaa rabbi nurraa kaasii jechuu dandeenya. Kanaaf warra ziyaaraan duraa Ziyaaraa bareedduu mi'ooftuu hawaasa keenyaan wal agarre. Rabbiin nagaa isinii haa fidu, Rabbiin nagaa keessa isin haa keeyyatu, Rabbi tika isaa keessa isin haa oolfatu, tika isaa keessa illee isin haa bulfatu, alaa mana keessan saawaatii maatii Rabbi isinii haa tiksu. Jazaakumullahu kulla khayr. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.